Qubee jajalloo. Walit dhiiseetiin galammoon. No, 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 no. Akka kennaa walitti dhiisee galtaa. Yoon dhufee sumaan dararaa bartaa akkuma tokkicha sanirraa naa murta. Yookaan na karaasisii bakka na ga'e. Yaa Rabbi, magaalaa Jimaa tana eega fidde noo biyyaa kale. Yaa Rabbi, yaa Allahu. Yaa kannuu kana Jimaa kana gama kee ol eeganii abbaan sibiilaa rakkannaanii meeqaasii Jimaa kanaanii. Yaa Rabbi, Jimaa kanaan na kaase. Ah. Silaa bara kana kan cimmaaqee godhanii gartee akka gartee Sprite fi maarree godhanitti bara silaa kan godhamee onna godhuu qabu bara. Kada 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 kada. Ee, silaa rabbiin anallee nama kana Jimaa kanaani. Maaliirraa gurguradha gurguradha sibiilinuu irrumaa gurgura gisee hundee. Goggoo ishee lafa kana Jimaadha, rabbi isaa goggoo hin jiru. Goggee tabaarsuma. Ganamuu dhufee tuma irraa guura. Ani quban qabu immoo magaalumaan taa'u jechuudha. Rabbi si haa qajeelchu asii jedha. Way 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 way. Way way way. Allah. Adaan taata horuu balleeyse. Maimuna. Qollaa lamee jiru kan akka jechuudha. Hoggan gaa inni hoggan inni No, ogum no, dhaqee jimaa no. godhadha jeen hoggan lolee inni dubbataa akka inni himaa hoggan jiru qollaa hin qaban. Deen kootu. Maal rabbi waliin jedha. Ehey! Girroo! Eew! Muummee! Nagama qabdanii mitin. Aboo aranaa horuu gabbu'ee bar. Ee bar. Feeruzaan takkoo nagama qabdi. Ni dhalte. Haaya, baga rabbi nagayaale haa duuba. Haaya haaya. Way gudii way gudii. Ha? Osuma sibiilli mana keessa taa'ee halkanii guyyaa qamoo jimaan kun akkanatti haddaa baasu jiraame jimaan kun. Jalli kun gaffaa'ee akka ispaaltii akka koobilistoonitti. Manuma taa'ee qamoonni. Daldala kofoo gaadaa duraanii isa. Qamoo malee waa takka bu'aan hin qabu, manuma keessa taa'ee qamoodha. Way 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 way. Maaltu madda wala zaatu nama. Egaa dawwala hono irraa Halu. Hello abba. Hello, ilma kiyya. Nagaa fayyaa. Baabii. Nagama qabdaam yaa. Ilma kiyya. Fayyaadha. Akkami, maaliif maallaqa hin kaa'ina? Akkana Kana na goggoraa. Ay. Maallaqaan dhiyoo tana si kaa'e duruun fixe. Akkana na goggoraa. Ha, ni hanjamta immoo. Maallaqa kan inni No, Maallaqa no, kun no, keessa abba. Nama barate erguudin akka battaata. Akkana ay. Maallaqa dhiyumaan tana si argine duruun fixeeti. Maali wafco maallaqa ibseeti maali taasi? Maallaqa kan nyaattu sababni arganyaa maal rabbi si godhe. 300 keessaa bar gandi 5,000 ganda ijoolleen haa jira. Boonu biroo eegaa yoo kutte maqaa kiyya hunda kaattii maqaa kiyya. Hunda baafattee kiyya hunda kaaddee. Kala kana jiru hojjaatiin kun akka hunda gurra kakkaayatee kun akkatti ni argeeti. Karaatuma jirta ammoo digrii akkas ilaalu immoo dubbiin hubanne immoo akka jirtu kan. Kala saadha Mustafaatiin naa kannee wanni hin dalagu jira abbaa tasanii cinna guuti. Amma maallaqa maaliif naan kaa'in? Laala amma onnee tana filik filik na yaaditi. Wooma dawwalteef son qofa naa himma dubbii biraa dhiisi. Duratti dhiiga danfaa akkaan qabu ni Dhiiga danfaa du'aan sirraa qabbanee jirtu hin jiru. Tokkicha aanu ishee tokkicha isheen qabanii dhigaanii jiraame yuunivarsiitii baanasanitti. Ee. Firraan gattaa uumee dubbiin ta'e dubbii dhadheeru akkanatti haasa'u jirtaati. Akkiniin jeeti. Firraan ka waan hin qabu dhiisan hin beekuuti mee sibiilatti si kana sibiilli si haa erguuti ilma kiyya. Sibiilattiin kanneen sibiilli maallaa karatti hambisa. Leengatti akkasi karaa hambise. Abootu basaabba gaayaan baankii sanuu dhaqee waan kaawwitanii dhiisuu beekuuti. Mee irraa isumaaniin akkasii haa godhamee isummaan haa isumaan irra wayyaa deemee amma itti kan taasisee jiru. Masarata timirtii baradhan jettuu dura baanka jaa. Abootu duratti bara afaan Amaariffaati ammaa bara afaan Ingilizanii ana isatti irraa beekan qubee jajalloo. Walit dhiiseetiin galammoon. Akka akka seenaa walitti dhiisee danda'aa jennuu dhiftee nan galchi. Yoon dhufee sumaan dararaa bardaaguma tokkicha sanirraa naa murta. Yookaan na qaraasisii bakkaan na gahe. Dhimma maallaqa sibiilli ergu kanaaf badii ittiin ishatti keessa. Sibiilli naan erginan sibiilli maallaqa erga maallaqa dheengatta akkasitti ergiif jetteen dubbii dhagee haalimanatti nimne mustarii haa kannee teechi wajji qamaa oolan jamman abbaa jamaaletti maallaqa na ergiif jetteen. Nama gaddee mukan ni dhufan ijoolleen. Akkaawuntittiin kanneen ni dhufti ijoollee warra maarifaa dambidoolloo ni dhufanii kasala gizee fidanii dhufan gizee isaan harroota duwwaa oofan itti naa kanne haa hidhatanii naa fidanii. Isaanin naa kanne. Ganti kam? Ganti ka nageeba qabaniiti ati naguma isaanii. Abo Zaaraan dhalte? Abo Zaaraan nu dhalte abo miicoo duwwaa takka dhalte. Akkas abo nagee reisii nageeba qabdi. Baga rabbi kanneef yaaboo dubra dhiira jaha qabdii barsi. Dhiira jaha qabdii bar tanaafiin jaha bar baga rabbi kanneef isiifi. Namni mana keessatti distii fi kana kana godhuuf hin jiru Mustafumaatu akkasi kibaabaas godha. Baga rabbi kanneef. Baga rabbi kanneef wallaahi. Itti yaadu wiillee wallaahi. Amma akaafi jirta? Ee bara ammaan tana dhaqeetumaan diina kaafa jee. Osoon hokkee akka waliin kan irratti walii bara ganaa hokkee dhaqqisan hokkee dha'uu ta'a. Silkii taansan bitteesaa baabarana xaraggii. Xaraggiisanii bitadhee mita ajaa'iba. Aboo taaddaa sana bitte akkanatti akkana oola kan san ka'a hiika isaan maa jaanii sama kaasi. Xaraggiidha. Xaraggiisanii bitadhee miidhuu yaalma kiyya gammachuu hin siine boon. Maaliif duuba gizeen geema taphadhu taaptaap naan goone dhufte? Maalittiin beekataan bitumaan viidiyoo malee sanuu nama agarsiisu barra maaltti nama beekan homaa murina agarsiisu jiraatu gasiifiin godha kaabanaa maal jette maal godhe. Ay lakki ani sanitti hin jiru taaptaapitti hin jiru ani karaatitti hin jira akka malee hin ta'e hin qabu tiiktookis qara'utti hin jira jabaachutti hin jiraati abba maallaquma erguun ifatina. Tole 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 ni arga maallaqa jimaan tokkollee jijjiire magaalaan jimaa takkallee deebitee fakkaatti. Deebitee dhiyoo tana deebitee mangistiinis kaaftee Mikaela. Mangistiinis kaaftee barra amma jimaan misbaari tokko baan barsiisuun amma jireera amma irraa guuree hundi baree barra si'iin erga. San akkasuman na gaabba akkasuman na ergi qallabaan irraa bitadhaati. Haaya. Akkasitti mee jabaadha du'aa'ii godha fatanaa fixanii torbaan 2 booda niin dhufa. Haaya, tasirabbi jaalaa ilaala taasirra fe'e ilaala dhaabota nama sidii rabbi jaa godhu yaalma biyya. Tokkoffaan aadaame. Ee haa bar tokkoffaan aadaa bar. Aayaa. Akkasiiti yaalma kiyya jaalaa bisimee jiraatu mee yaalma kiyya. Aa jabaadha. Haaya yaalma kiyya gaggala akkasiiti. Du'aa isittiin jabaadhaa deemni barumsa naa jabaadhu waan biraa irraa lallaalii dhadhalaa lallaaltee wanni jiidhiti. Aa ilaalu dhalaan akkatti akkuma nama laalutti hin bira kutu jira. Ee laallanti lallaalii jabaa handu barumsa keetti gaasiin abdannee taa'u jira kun sibiilli mataan isaatu sibiila isa abdannee taa'u jiru naqni abdannee naa jabaadhu suma tokkicha kanaan guyyaa guutuu dheera dhalee yaalma kiyya naa jabaadhu. Sibiila waan inni jiru dhaganisti na godhu jira. Hin dhaga'u abbaa kiyya waan sibiilli jiru laal gurrarraa nan baatu ilma kiyya. Aayaa gaabba. Ayyee. Aa nagaa. Taate. Ummaa tiyya naa dhungadhu. Biin ammoo na bira jirti dubbadha. Dhungadhu. Ayyee. Nageenya biraa. Aayaa. Tokkicha kana rabbi namaa kanneen bar wallahi duraanis uduwadheetiin dhale. Maimuna. Hin dhageessu saagaa wallahi wanta guuru jiru. Maimuna. Isii waan jirtu hayyi mi'a akkana gabbu'ee jumaa tokko hara waa callaanii.